Nagaan isiniif habaayyatu daawwattoota Birmaduu Miidiyaa akkam jirtu? Guyyaa har'aatti keessuma addaa tokko Dr. Bayyaan Asoobaa qabaddee dhiyaadheera. Guyyaa har'aatti wanti nuyi irratti mari'annu mata dureen keenya marii biyyoolessaa. Dubbii kana hundumti keessanii akka beektanii yeroo dhiyoo asitti waa'een marii biyyoolessaa kun biyya keenyatti oduu guddaa ta'ee jira, haasaa guddaa ta'ee jira. Kanaafitti waa'ee kana irratti sabni keenya, sabni Oromoo hubannaa mataa isaatii akka godhatu, akka qabaatu gochuufitti carraaqna. Dr. Bayyaan Asoobaa warra kanaan gargaaruu danda'ani, warra ogummaa seeraa qaban keessaa nam tokko. Kanaaf isaanii wajjiniin waa'ee kana irratti mari'anna. Dr. Bayyaan baga nagaan gara Birmaduu Miidiyaa dhuftan. Baga nagaan na eegdanii affeerraa keessaniif illee guddisan isin galatoomfadha. Baay'ee galatooma. Namoonni Dr. Bayyaan Asoobaa hin beekne wajjiniin daqiiqaa lamaan tokko fudhadhaati. Dr. Bayyaan Asoobaa eenyudha? Wal barsiisaa maaloo? Okay, gabaabaatti maqaan kiyya Bayyaan Hussein Asoobaa jedhama. Maqaan kiyya guutuuni kan hin dhaladhe Oromiyaa Bahaa Carcar tin dhaladhe. Biyya alaa kana bara dheeraan ture jechuu dandeenya. Gargana 35 amma eegan biyyaa bahee biyya alaa jiraadhe. Irra guddaa jireenya kiyyaa biyya alaatiin jiraa jechuudha. Ammoo ijoollummaadhaan dargaggeessummaadhaan akka faranjiin tiinejer jechuurraa jalqabee tan gaafa ganna 14-15 irraa jalqabee qabsoo bilisummaa Oromoo kana keessatti hirmaachaa jira. Ammallee mirga Oromootiif, qixxummaa Oromootiif, dhugoomuu mirga hiree murteeffannaa Oromootiif hamman danda'e akka nam tokkotti gumaachuurraa boqadheen beeku hamman jirutti ittan fufaa. Karaa barumsa kiyyaatiin Awurooppaattis baradhee, Ameerikaattis baradhee, barumsa waa lamaan baradhee, Political Science, saayinsii siyaasaa kan jedhamus baradheen jiraa. Waa'ee hariiroo addunyaatti irratti ispeeshaalaayiz godhe saniini. Itti aanees heeraan baradhee, wal duukaan baradhee, heera addunyaa baradhee, Ameerikaas dhufee heera Ameerikaa baradhee, damee heera adda addaatiin baradhee, amma jireenyaaf ogummaa heeraatiin hojjechaa as biyya Ohaayoo keessa jiraadha. Baay'ee galatooma Dr. Bayyaan. Egaa amma maayini keeppii keessan baay'ee akka keewwattan barbaanna. Tokkoffaan isa heeraati. Dubbii waa'ee marii biyyoolessaa yookiin afaan Ingiliziitiin National Dialogue jedhan kun irratti gargaarsa keessan barbaanna. Akkeekni Birmaduu Miidiyaa kan inni xiyyeeffatu saba isa bal'aadha. Sabni keenya wanta ta'u kana ijoollee isaarraa dhaga'ee beekee akka inni hubatee waan dhaga'u kuni kunoo kanaa fudhadhu dhugi jenna miti. Garuu yaada qabnu, hubannaa qabnu hirra. Kanaaf isin hubannaa keessan akka nuuf hirtan barbaanna. Marii biyyoolessaa inni jedhu kun biyya keenyatti misnoormariidha. Neeshinii baay'eetu jira wanta ta'eef. Haa ta'uyyuu malee akkuma jirutti fudhannee biyya tokko keessatti mariin biyyoolessaa yeroo ta'u maal jechuudha? Mariin biyyoolessaa kun akka ta'uuf maaliif barbaachisa jettu? Hedduu galatoomi. Akkuma jette biyyi Itoophiyaa jedhamtu tun impaayeraa. Biyya saboota hedduuti. Biyya uummatoonni mootummaaf danda'e qabaachaa turan yeroo jaarraa 19ffaa keessatti koloneeffamanii humnaan cabanii itti makanii naashinaal jechuun hin danda'amu. Itoophiyaan impaayeraa biyya saba hedduuti. Ajennu marii hunda ammatee Itoophiyaa keessatti ka'ee jira.
dursani humnota mormitutu mari hunda ammate yero era kasaturani motummoni mo Ethiopia ango motumma Ethiopia qaban jechu makanayu lagacha turani nayyada yero mallasan prime minister Ethiopia ture mari biyeuno sayani ogadiatu enyuti enyu wajin mari ataka juuni ti qessani bredabru turani fagon dem yenyu matille gaban bara dibba kumala ma saddet yero ilman romoda iga gudda dangalasani wore gama gudda da dijiram kun akadufu godan marin biitun garam demti kanjorati marin akka godamu humdonni oromollen ka oromon tanillen mari gudda barbachisa garam demna karafu duratti dem biitun garam takka demtu dijiram kun esenu gesu akka qabu gafachaa turan abiyyi indi de anumaatu sinceesisaa anumaatu bakka barbaadanni singaa jedheetinni immoo ummataa biyya ceesisuu didee abjuu harmeensaattiimte kan mootii ta'uudha fi impaayarummaa Itoophiyaa deebisti deemee jechuudha. Amma immoo mootummaan Itoophiyaatu qaabiyyi hoogganu marii biyyoolessaa marii hunda ammatee kan jedhu kaasee jira. Maali? Mari hunda ammateechu maali yeroo akkam ka'a ka biyya Itoophiyaa kun ammoo akkam ta'uu qaba ka jirutti gabaabsee dubbachuu barbaada. Mariin biyyoolessaa ka hunda ammate kan barbaachisaa kan ta'u yeroo biyya kenname san keessa haa jennuun biyya akka Itoophiyaa keessa biyyoonni immoo marii hunda ammate kaasan National Dialogue kaasan hundi yeroo jeequmsa guddaa ta'e keessa jiran yeroo waliigalteen uummata biyya san keessa jiru dhabame waliigaltee barbaachaaf godhama. Sababni isaa jeequmsaa jira, jeequmsa waliigalaatu jira, jeequmsa siyaasaatu jira, walhubannoo dhabuutu jira. Mootummaan ammoo aangoo irra jiru kophaasaa jeequmsa kana keessaa bahuu akka hin dandeenye deddeebisee dhugooma. Kana keessatti filmaanni hafe tokkichi biyyoota san keessaa kan dhimma qaban stakeholders kan jedhaman hundi walitti dhufanii marii gochuudhaan hegeree uummata sanii hegeree biyya sanii irratti walii galteerra akka gahan waan godhamudha jechuudha. Biyyoonni naashinaal jenne kun murteessaadha. Amma biyyoonni yeroon Awurooppaa ture 1989 Poolaand biyyaamtuun ture jeequmsaa ture Poolaand saba tokko. Saba amantii tokko qabu, saba afaan tokko qabu, saba tokko exactly neeshinii tokko isaan garuu qaruuleen illis siyaasaadhaa ilaalcha biyyaaf qabaniif, ilaalcha fuuldura deemsa irratti qabaniif waliigaluu dadhabanii jeequmsi guddaan uumamee hojiin biyyaa dhaabbatee faabirikaan cufamee namni waan nyaatuu dhabe istiraayikii guddaa ta'e soolidaariitii muummeet kan jedhamu isaan keessatti. Yeroo isaan warri duraan kooministi paartii jedhaman kan biyya bulchuu dadhaban gara maree biyyoolessaatti dhufan. Mariin biyyoolessaa isaanii kan hundi qixa ta'ee wajji taa'ee jechuudha. Mootummaan akka mootummaa odan ta'in akka qaama biyyaa tokkotti, akka garee tokkotti, gareeleen hayyooleen taa'aniit ji'a sadii mari'atanii akka taa'anii raawundi teebil jedhama. Hundi barcuma naannoo ta'e bira taa'anii qixxummaan taa'anii rakkoo biyyattii mari'atanii gara walii galteerra ga'anii rakkoo isaanii furatan. Ka Itoophiyaa ammas salphaa miti. Maaliif akkuma ture Dr. Ambisaa Itoophiyaan saba tokkoo miti. Rakkoon Itoophiyaallee gadi fagoodha. Mariin biyyaalessaa dhugaa dubbachuu gaafata. Dhugarraa ka'amuu qaba. Ka Itoophiyaa kana maaliif barbaachisee hoggaa jennu dhugaa amma biyyattiin jeequmsa guddaa keessa jirti. Civil war lola keessa jirti. Oromoo irratti lolli banamee jira, Tigraayitti lolli banamee jira, Gumuz irratti lolli banamee jira, lola keessa jirti. Diinagdeen biyyattiidhaa daadar ka'ee caccabee bakka dafeen fayyine bira ga'ee jira. Jeequmsa gubbaa jirti biyyachuun. Deep crisis keessa Itoophiyaan jirti. Garuu kana duwwaa dubbannee waa'ee rakkoo Itoophiyaadhaa, kiraayisii Itoophiyaadhaa dubbanne jechuun hin danda'amu. Jeequmsi Itoophiyaa gadi fagoodha, turalleedha. Hundeen jeequmsa Itoophiyaadhaa
akkaata jaarraa dhuma jaarraa 19ffaa irratti mootummaa Itoophiyaa amma jennuun kun jaarame irraa madda. Yoo madda sanirraa ka'uu baanne rakkoo maddi sun uume laalu yoo baanne rakkoon Itoophiyaa hin furamtu, walii galteenis hin dhuftu. Dhugaa dubbatanii achirraa ka'uu gaafata. Maali dhugaan sun? Mootiin Shawaa kan ture Minilik, kan booda Imperial Minilik ta'e, uummatoota biyya qaban, mootummaa qaban, sirna bulchiinsaa qaban, akka Oromootiif kan amma kaabbaa Itoophiyaa jedhaman, Saawuz Itoophiyaa jedhaman kan akka uummata Walaayittaa, uummata Kafaa, uummata Sidaamaa, uummata Kambaataa, uummata Hadiyyaa, maqaa hedduu jira. Uummatoonni kun hundi uummata walaba turanii, uummata biyya ofii bulchaa turanii, sirna bulchiinsaa mataa ofii qabaachaa turanii, dantaa akka ofitti naachuraalii guddachaa uummata ture. Minilik yeroo Afrikaan humnoota koloniyaalistii Awurooppaatiin adda hiramtu, innilleen hirmaannaa Partition of Africa jedhamu sanirraa hirmaatee uummatoota amma maqaa dhahe kan uummata Oromoo fi uummata Kibbaa kan hunda koloneeffate. Kun dhugaa waa akkatamuu hin dandeenye achirraa qaamuu qaba. Uummanni kun kan koloneeffamaniif humna waraanaatiin mootiin Shawaa Minilik waan caaliif duwwaadha. Uummanni garii sodaachifameet sodarraa kan ka'e Minilik gabbaree. Uummanni garii loleet wareegamee irra guddaan namaallee dhumee Minilik jalatti caban jechuudha. Yeroo Minilik uummata kana cabsu waan faranjiin Afrikaa koloneeffatteerraa akeeka addaa qabaachaa hin turre. Akeekni Minilikis saamicha, dinagdee saamuudha, uummata cunqursuudha, impaayera isaa mootummaa isaa bal'isuu ture. Sirni koloneeffamaa Itoophiyaa Minilik jaare fi kan faranjiin Awurooppaa dhufte Afrikaatti jaarate wal bira qabnee yoo laalle, yoo irra hamaa ta'e malee, yoo irra boodatti hafaa fi cunqursa hamaa ta'e malee sirna koloneeffamaa kolonummaa faranjiin jaarte irraa baay'ee addummaa hin qabu. Uummanni Minilik Habashaan ofiin jedhan sun gurraacha ta'anillee yeroo san gurraacha ta'uu isaanii jiru amananii kan murteessu isaan gurraacha ta'uu miti. Hariiroo akkamtu uummata cabsanii fi mootummaa Imperial Minilik gidduu dhaabbateedha. Hariiroo koloonummaati. Dhugaa sanirraa ka'ameet yoo amma dhugumaan hamma ammatti ammallee shakkisiisaadha. Mootummoonni Itoophiyaa hundi gaafilee uummanni lolaan cabee koloneeffame kun kaasuuf, gaafii qixxummaa isaan kaasaniif, gaafii hiree murteeffannaa kaasaniif deebisaan isaanii tokkuma ture. Lola, violence. Takkaa gaafii mirgaa uummanni kun kaasu kabajanii hin beekan. Qixxummaa uummata kanallee fudhatanii hin beekan. Itoophiyaan lolaan dhaabbattee, humnaan dhaabbattee hamma ammallee humnaan turte. Warri ammallee Abiyyillee dabalatee akkuma gaafa Mangistuu Hayilamaariyaam, gaafa Haayile Sillaasee, gaafa Mallisaa hundattuu kan dhaaddatan humnaan isin cabsinaadha, deebifne. Humni immoo nagaa hin finne. Biyyattiin vicious cycle, jeeqama adda cinna akka gonolleetti naanna'ee dhufu yeroo hunda mudatte jechuudha. Amma egaa better late than never dhuma irratti mootummaan kun amma marii biyyaalessaa marii hunda ammatee goonaa jedha. Dhugumaan rakkoolee hundee biyyattiin sun qabdu mariin furuuf filattuun lola dhaabuu gaafata. Ajjeechaan gahee, cunqursaan gahee, dhiiga ilmaan namaa gannaquun gahee, amma yeroo nagaati. Nageenyi kun mariin dhufaa, mirga hundaa kabajuun dhufaa, marii hunda hirmaachiseen dhufaa. Akkaataa uummanni kun bulus gubbaadhaa itti gaffee odoon ta'in akka uummanni fedhetti akka bulu haala anjessu irratti walii galuu barbaachisaa. Impaayera Itoophiyaa kana akka maata'u kan jedhu mariin haa murteessinu kan jiru yoo dhugaan ta'e yaada gaariidha.
garu akuma na mai dubadetti hundira ka ani rakobi yati tan furuda fi war angon rajulu fi qaba shakkin qab gafi kana kasun sani welcome da gafi kasun sani wan de garamu qabu fi akammo ka dugata kubanne sani qabsaun barbarisa tifakkata obulesa ko hedu galatoma Dr. Bayan wan isa namma jettani rairo ka nelallu tokofa marimbi yolesa fedi warabbi yebulchanin ufamiti esan jalla tani tuntein dirqamani wan isan godanida malefi humna sane nalakuni isan motumma notu qabate notu dunfata ku motumma jedu amma garu motumma sinin dunfattan kan kesan duwamini kanafi isintu marika na walitti wa matunte ini biyettina oltu vi marika na wa mumbar bachi sada akasile jittani ittumma dan ufu sane sakku warra kani akko gartu to kotti ufu jechuda eye utu sunta e wanti godam kun makuma sim amma jittan ugarattu hunda e ugadan rakko biya sana rakko nanno sana hi ku dafte ye gara sanatti nu gai sudanda yogaru kun inta ute bayetti kana garu motu monni tokko tokko maridi yole sakana saba ittin gowom suf saba tin afam fa je suf wan barbadani agenda mata sani ittin ofuf timma bau isakana ratti mal jettu ye shakkin akana kuni shakkin amma atikafte kuni evidence qaba raga sena qaba motumman Ethiopia jal qaba ham ammat war Ethiopia bulchanundi to koffa yeroo tu gadu batan hinjir yeroo hunda soban ummata do gorsani ummata sobani angod erefachu daf carraqa asgani amalle santu jira yo rekordi galme sena botumma Ethiopia lalte uguma motumma Ethiopia da e nugae amma manam ajefne amma manam hine amma mamirgana ma inne rakon Ethiopia hinfuramne nagayan arganne nageni ufudude tenye hamare nu ja ka jani amanu baina markisa akumati jette motumman yero dirqame mari ummata cunqursa jiru ummata hida jiru ummata tirorsa jiru waji mari fudata male jalate fudatu hogganan sila visionary te hogganan fagesela huguman danta ufi figare isadu wadon tain rakobi yetti furu kambar bal sulate inda damature gafa kumala ma sadde jiramni kun waregama ilman oromo guddadan igelman oromo guddan dufe abdi akasettur gafasille oromonis niganame wadan jijjirama gara demokrasi gara qittuma gara heeram bulmata gara kolebi jetti hunda kara demokrati te demokratawa te furu kajedu inganame inafe so amma amantin nigira kajedu anewu nagafatte amantin hinjiru akka amannuf akka ummanni abiyyi faadha mayero mari hunda ammate jaan huguman akka jikku sani tahu akka ummanni amanuf motumman one confidence building measures jam akka ummanni kun lakki amma dugadu bachu jal qabani jiru amma huguman rakkotan firu barbaadani je ummanni qabani barbaadan confidence building measures waan ummata amansiisu tarkaanfilee jajjabo fudhachuu qaba. Maali isaan dhugumaan marii biyyoolessaa kana akka dhugaa san barbaadan jechuu agarsiisuudhaaf tokko odoo marii biyyoolessaatti deemin dura lola ummatoota hundarra banan kana dhaabuu qaban jalqabaaf. Peace fire lolli dhaabbatuu qaba taakka. Hidhamtoota siyaasaa man hidhaa jiran hunda gallakkisuu qaban. Biyyi hidhama siyaasaa qabdu biyya bilisaa miti. So hidhama siyaasaa qabaatanii lola deemsisaadhaa gara marii biyyoolessaa deemuun hin danda'amu.
sadaffa tarkanfin fudachu qaban akayada kiyatti jarmewota siyasa addabirisuma oromo abao ola warana birisuma oromo fi TPLF TDF akashoror kesat siyasa kesa basudaf labsa basansan labsun hatattaman haqamu qab kambira ummanni siyasa kesat imma ummata firmate jarmolen siyasa undi walabumma dan akassuan mirgi gutun galatfamu qab labsin yero muddaminsa emergency yani labsansu kau qab yo tarkanfile akana kan conference building measures jinnun kana motun michi kun fudate is jijira majira jechu kun kun odon tain maribi yole sagechu yani hasaun duwa da wan sobati wan do gursati e nam anis amanun dandau namlis saban amanu jira natin fakka kanafi motumman aman fisu da fe dr ambisa oga yero maribi yero satu furuma ta jan credibility argachu da motumman kun ke satu motumma ugadu bachu bekamne motumma namni amanne adunya hin amanne credible ta udaf polo sobni garte tofta siyasa ta u tabani confidence building measures akana kan kudachu qaban kana boda gara maribi yulsa de mamale maribi yulsa akama tartafatu hindandam top kambiraga maribi yulsa wan barbadu itufna garu maribi yulsa kunu amansi sa taudaf akka ummani o they mean business now they are serious abiyfa amma serious ida nusobu furun tain uguman furmata de manje ummani ka amanuf tarkanfile ummata amansisan confidence building measures jenen kana dursani fudachu qaban marin biyalusa sambod ufuqa je yado blessgo hedu gale toma wan bae safidani amanta horachu qaba ni sinyetan kuni warani dabachu qaba hidantoni hikamu qabu shoror kesa da bonni jedaman inni sun abachu qaba samni bilisani oligadi demu dende oturajira tari muallama tokokani tari tidabalu tokofa maribi yole sankuni utuhin kopaen fudura fuduresa duresa wambarbachi sedutujira esatti gona namni amanama giddu galesa tau enyu tau mala qamni hundumtumo kesa koda fudachu qabu sajed mekana ratti maljettu very good ko ega kuni imoto heddu murtessa murtesso tani enyu tirmata kajedu kuni akko maqan jedut kan hunda ammate all inclusive kan jedu kun literally duga tawqa kan hunda ammate tawqa tokkollen kessa yo hafe jarman mirko ummata qabsa kan ummato ko bakkabu tokkollen kessa yo hafe sababni fe kenname kessa yo hafe hunda ammate sunin tawjechu fashalai achmat fashale jechu hunda kan hunda ammate tawqa fakkenya maqayo dofne bakkabu onni mirga oromotif qabsayan jarmeyonni siyasa mirga oromotif qabsayan mirga oromotif worega majiran abao kafao warana bilisuma oromo kun akka oromot kessa hirmatu yo batan mirga marim biyalo sakum kan oromo mogesse jechu dandenye ka oromo mogesse mo furman inni fidu oromo daf miti firmatan fidu bakka nutin jirret bakka bu onni oromo hin jirret murtintaw murti oromo lalu miti mirga oromo le achira hawo hindandam yero diplomasi mal jama yo ati achin jiranne bakka marito so yon jiranne achira mirga egatun gowum ma dajedam bakka nutin jirrera bakka nuti tihirmanirra bakka mirga kenya nuti marimbar qapsoda wan qawedan barbada turiyamma maridan wal mariyachudan
ilaaf ilaameedhaan dhugaa keenya agarsiisuudhaan argachuuf deemne jechuudha. Mirga keenya dabarsinee kennina wanta hin mirga qawwoodhaaf itti wareegamaa jiru manni keenya ilmaan keenya obboleeyyan keenya itti wareegamaa jiran kana karaa nagaatiin karaa mirgaatiin karaa dimokiraasiitiin karaa mariitiin arganna jechuudha. Kanaaf bakka Oromoon hin jirretti dhugumaan bakka bu'oonni Oromoon naaf bakka bu'u wakkiilota kiyya jedheen fudhanne bakka hin jirretti mariin ta'uuf furmaata sin fidu. By the way, mariin hunda ammanne furmaata sin fidu, nagaa sin fidu, biyyattina keessallee jeequmsa akka mariin kun ta'u dirqellee hambisuu hin danda'u. So kun kan hunda ammatee kuni murteessaadha. Kana duwwaa miti. Atuu tuqxeerta Dr. Hambisaa, eessatti taayaa mariin kuni? Marii kanammoo eenyutu qindeessa? Eenyutu geggeessa? Inni jedhu murteessaadha. Ajandaan marii kanaaf dhiyaatu akkamitti qophaa'a kan jedhullee dhimmoota murteessoodha. Fakkeenyaaf eessatti taa'a kan jedhu. Eessatti taa'aan kuni haala amma jiruun haala biyya Itoophiyaa keessa jiruun jaarmiyoota siyaasaatiif humnoota mootummaa kanaan lolaa jiraniif Itoophiyaa keessatti odoo tarkaanfiileen reefu dubbanne kan amansiisoo ta'an confidence building kan mootummaan kun lakkii dhugumaan nagaa barbaadaa jedhanii amanan hin fudhatamin dura Itoophiyaa keessatti walga'ii gochuun hin danda'amu. Haalli mijjataa miti jechuudha. So therefore kanaaf jecha bakki itti wal ga'an iyyuu kan walii galtee hirmaattota irraa maddu ta'uu qaba. Kan garaan tokkichi murteessee asitti wal geenyaa jedhu miti jechuudha. Hirmaattonni hundi dhimma irratti mari'atanii iddoo akkanatti yoo wal geenye mariin kun milkaaya jedhan ta'uu qaba. Taa'a iddoonis walii galtee hirmaattota kan murtaa'u ta'uu qaba. Kan biraa haalli barbaachisaa tokko eenyutu wal ga'ii kana geggeessaa? Akka amma mootummaan Itoophiyaa yaadutti mootummaan Itoophiyaa damee ufumaa jaarateen koomishina ufumaa jaarateen wal ga'ii kana geggeessuu barbaada. Amma institushinii dhaabbileen mootummaan Itoophiyaa jaare tokkollee mootummaa Itoophiyaa irraa walaba miti hin amanu walaba ta'an jee amanu. Fakkeenyaaf manneen seeraatu walabaa miti. Atarni jeneraal biyyattii walabaa miti. Ni yaadanna filmaata kana yeroo dabarsan paarlaamaa walabaa miti. Mana seeraa tokko ijaaranii waan gana tokko booda haaramuuf deemu hafuuf deemu diraamaa san wanta hojjetanii waan sobaa hojjetan. Seenaa Itoophiyaa keessatti institushiniin mootummaadhaa kan seekuritii haa ta'u, kan mana heera haa ta'u, waraana haa ta'u, abbicha yeroo san aangoo biyyaa irraa qabu irraa walaba ta'anii hin beekan. Itoophiyaan impaayariin waan jettu ni beektami Dr. Hambisaa Amaarri bar filosoofiin Habashaa kan Minilik faan irratti ijaaraman kan boodallee itti fufe hamma ammatti nuguus aayikassas samaa aayittaarras jedhu. Laal mootiin bulchaan biyyattii heeraa ol. Biyya akkasii keessa olaantummaa heeraa dubbachuu hin danda'amu. Qaamolee mootummaa walabummaan hojjetan jechuun hin danda'amu. By the way, emperor je'uun hafee president, prime minister hoggantoonni Itoophiyaa jedhamuun qabiyyee mootummaa Itoophiyaan hoggantoota Itoophiyaa hin geeddarre. Qabiyyeedhaan autoritarian abbaa hirrummaa qabaniin ammallee isaanillee impararoota. Biyyis impaayera kan isaan bulchallee impaayera. Mallas wazaan imparar, Abiyyis an imparar, Mangistuu wazaan imparar, just like Haile Sillaasee. Itoophiyaan hin geeddaramne, Itoophiyaan impaayera dhugaa jennuuf kanaaf. Kanaafi akka ammatti jalqabanitti koomishina isaan dhaabaniin marii biyyaalessaa dhuga qabeessa ka ta'e kan nama amansiisu gochuun hin danda'amu. Mootummaanis garee tokko ta'ee hirmaata. Mootummaa miti warri siyaasaa paartiin isaanii piipiin warra Itoophiyaa winnet jedhan kun amma piipii fi izeemaan faan paartii tokko warra Itoophiyaa winnet leellisu
warra empayerummaa dandeessuu isaan garee tokko. Akka garee tokkotti hirmaatan malee koomishina isaan dhaabanii kun dhufanii haa maritan jechuun mariin kun odoon jalqabeen kan fashale isa godha jechuudha. Kanaaf eenyu geggeessaa konviinar kunillee dhimma hirmaattonni marii kanaa irratti walii galan ta'uu qaba. Kan gareen tokko tolchee kotta kanaatuun mo'achiisaa jedhu miti. Hundi akkuma iddoo marillee filataniitti walii galuu qabanitti by the way bilisummaan dhimmoota kanaa hundi murteessurraa jalqaba. Bilisummaan biyyatti fawwamu sun dhimmoota gurguddoo fardi dirqama ta'an kana murteessurratti hirmaachurraa jalqaba. Kanaaf jecha kan nu geggeessus kan marii kana geggeessus jechuu kooti kan irratti walii galame ta'uu qaba. Biyyoonni biraa maal godhu? Biyyoonni amma dhugumaan neeshin ta'an akka Tuniiziyaa, akka Poolaand maal biyyoonni heeraan bulmaannis jiru biyyummoo sabummaa tokkottis amanan ta'anii walitti haasa'uu hin danda'an. Itoophiyaan akkasii miti. Itoophiyaan biyya sabdaneessaan biyya walqixxummaanuu itti hin kabajamin. Waan tokko kan irratti walii gallu biyya hin qabne. Sobu yoo baatan biyya walii galtee qabduu miti. Laala dubbatamaa jira alaabaa irratti waliin gallu, seenaa irratti waliin gallu, afaan irratti waliin gallu, waan nu gaddisa irratti waliin gallu, waan nu gammachiisa irratti waliin gallu, wanti kun ta'eef maali? Koloneeffamaa fi koloneeffataa waan taaneef. Biyya qixxummaadhaan waan hin qabneef. So therefore, by the way, waa tokko itti dabaluu barbaada. Empire yeroo mariidhaan geeddarame hin jiru. Ministry. Mee ka Itoophiyaa kun gar tokkoon empire akka addaati. Achumaan ollaa keenyaa ka'ee nu cabse. A little bit adda. Bahara gamaa cehee hin dhufne. Mee yoo ta'e je'aniituma yaaluuf yoo ta'e malee empire mariidhaan geeddarame hin jiru. Empire hundi qabsoodhaan qabsoo uummata cunqurfame the subject people finciluudhaan diigame. Mee amma diigamuun kun tarii nuti ollalleedhaa joogiraafii saniin geeddarru biyyan hundaaf tolchu nagaan hundaaf tolu tolchuun hin danda'amaa jennee yoo haasofne jalqabaan bilisummaan jalqabamuu qaba. Qaama hin baabsine neutral conviner ka jedhaniin kan. Kan hin baabsine kan marii san keessaa dantaa hin qabne saniin mariin kun gaggeeffamuu qaba. Mariin hunda hirmaachise warra biyyaa ta'ee kan gaggeessummoo warra biyya san keessaa dantaa hin qabne daayireektilii dhimmi kun isaan hin laalle ta'uu qaba. Irratti walii galamuu qaba. Fakkeenyaaf yoo dhaabbatoota addunyaa United Nations irratti walii galan United Nations. Ekspertoota beektota negoosiyeeshiniidha. Beektota seeraa kan dhimma kana masa kan gargaaran hedduu qabu. Inta mootummoonni gurguddaan addunyaa akka European Union akka Ameerikaadhaa kun yoo hunditti walii galame dhimma kana nuuf qindeessa nuuf geggeessa akka walii galteerra geenyu nu gargaara yaadaan karaa biraalleedhaan jedhamanii warri marii kana godhu stakeholders kan ta'an yoo gaafatan mariin kun marii sirrii marii milkaa'aa ta'a jechuudha. Kanaaf obboleessa koo iddoo itti wal ga'iin ta'us walii galtee dhimma irratti ta'uu qabu ta'a jechuudha. Kan gaggeessus kan qindeessus irratti walii galamuu qaba. Kan biraa baay'ee murteessaan tokko maal irratti mari'atamaa? Ajandaa marii kanaa maal ta'a? Kan jedhus hundi dhiheeffachuuf mirga qaba. Hundi ajandaa dhiheeffachuu qaba. Ajandaa warrumti aangoorra jiru qopheessetti dhufee kottaa mari'adhaa yoo jedhame dubbiin sun fashale. Hin beekamu waan isaan hawwan ni beekamu. Sobuudhaa fi waan amma je'an kana maqaa mariitiin legitimeesii argatuudhaaf godhan jennee fudhachuun sirrii ta'a. Kanaaf ajandaan hundi dhiheessee mirga dhiheessuu qabaachuu qaba dhiheessuu qaba. Kana qofaa miti. Outcome'iin dhumarratti mariin kun maalitti itti bahiinsa maal ta'uu qaba kan jedhu dursee murtaa'uu hin qabu.
amma waram Ethiopia andinat chadama Ethiopia andinat war Ethiopia andinat jankun jechu kun gubat gubak bangara bangari fakata garu wan jechu kun mal hikansa empire Ethiopia akajru tursis wechu mirga bi mirga ummatota akke hesajru durs chalchisani empire umma tursisu dursu tanaf Ethiopia andinat kajulen precondition one dur sabay to legal mutahun qab tanaf yero mari kanat senamu ittiba mari kana isu mari kun out coming sa durse murtaun qab namu yada kulkullu dan one itmurnate one barbadu mari dan ittoli galuf ya tu qabay ega twali gala me bodho guarantee man kaje bi yoni adunya kani olantuma heratti qaban wali galte kabajutti aman kayo herat ko jira hera adunya pat sun sarbanda jira mal jechuna wanni twali gala me tok in kabajama kujira ola jechu adunya tun sila wali galte kabaju batte wajinjiraachun dandees so calqabarraahu warri maree kanatti hirmaatu fedhi addadda qaban kun hundinuu waliigaltee keenya ni kabajnatti waliigaluu qaban waliigalteen kun waliigaltee dirqamaan namatti fe'amuu miti waliigaltee fedhiidhaan fudhatamu waliigalteen sun akkasitti gaafa ta'e hundi kabajuuf waliigaluu qaba san qofaa miti waliigalteen sun United Nations tri register tae adunyanis wali galte kan akkanu beft godame hujra oltu tsak akkanu gargar tu gochuka yero treaty tae wali galte tae UN ti galmay akkas gafa tae wali galte sun wali galte Ethiopia ta nagi tertu tat yechu kana wajin wali galu duwamit wal abunis wali galu abunis ka bajamu ka yo wali ngalle akamit furmata furmani mali ka tutle wali galu ba fakenya ndu bachu barbada hada warra abban warra maati to ko jaru daf wajin jiratu daf jolle horu daf wajin dullomu wajin arifilachu daf jirenge sani wajin dabartu daf walfu in good faith amanti garin hawi gari walfu garo umana mati wadabu nijira yero wajinjiraachu itidabantu ufa yero walhikun furmata taut ufu mala yero san walhikutu wajinjiraachu chaala gamachu naga garalachutu mirkanes kanawante fjecha yo wajinjiraachun ittumada wajinjiraachun hindandamne Ethiopia keset biyam Ethiopia gem keset ittumadan walkabajudan jiraachun yo hindandamne gargar bawunis furmata gargar bayani olla gari taani jiraachunis filmata gargar baani biyota ollalle taani akkaata itti wajinjiraatan hariro dinagge wajin qabaatan tolfachu idanda kanaf marin furmata heddu lala gichuko wet idealistic in kanaji hasa garu takkada humnoni empire kanajara amalle lalcha empire umma kanaqaban mari akana kanaf kopita hani himbe kani yo am kopita rambaje ndikam like I'll be surprised rakna saatu haw malifi marif kopentani akekni sani hawin sani abjun sani walqittuma anjirachu miti kan motu ta ani sama fudaddu na mota agadru kana miniliki na fudanne miniliki yu amma irodubatani oromuma afkesa kabajedu alesilase innafudanne alesilase ni
garri caalaan isaayyuu Oromoodha. Akaakilii keessa nama afur keessa nam tokko yoo sidaamummaa of keessaa qabaateedha. Mangistuun Oromoodha jedhani. Mallas Zeenaawii nama Tigraay. Haayile Maariyaam nama gara Dabuub kana. Amma Abiyyi nama Oromiyaatti dhalatee guddateedha. Garuu warri dhufan kun hundumtuu yeroo gara teessoo sanaatti dhufanii gara mootummaatti yeroo dhufanii waa'ee olaantummaa dhaabuu ofii isaaniif mootii ta'anii saba sakaan gabroonfachuu, waa'ee saamuu, waa'ee karaa dalgaa duroomuu, waa'ee karaa dalgaa olaantummaa qabaachuu duwwaa yaadu. Kanaafiti mariin biyyoolessaa akka seeraatti waan isin jettanirraas ka'e yeroo ilaalu kan koos kana hubadhu mariin biyyoolessaa warra rakkoo hiikuu barbaaduu fi carraa kenna. Hin dhiisnamee isa dur dalga deemaa turre kana dhiisneetu dubbiin humnaan hin baasnee kottaa fala barbaannaadha. Fala sana yeroo barbaadanitti immoo akkuma silee jettanii waan hundumtuu mareedhaan ta'a. Akkuma abbaa manaa fi haadha manaa amma jettan kun ennaa wal lolanii abbaa manaa ka'ee jaarsa ana duwwaatu waamaa lafatti godhamutu natu murteessaa, ajeendaa isaas natu murteessaa, ati kottuuti hirmaadhu waanuma jedhu fudhadhu jedhee furmaata hin ta'u. Kanaaf jaarsummaa dhumti biyya keenyaa namni keenya kan beeku. Jaarsummaa warra wal lole lamaantu wal qixxeetti fudhata. Namni kun nama kabaja qabuudha, nama ulfina qabuudha, nama loogneedha, nama gallachuutti ilaalee dubbii madaalee murteessuu danda'uudha jedhee filata. Kanaaf mariin biyyoolessaa kun iddoon itti ta'u, eenyutu hirmaachuu qaba, ajeendaan isaa maal ta'uu qaba, eessatti godhamuu qaba, eenyutu geggeessuu qaba. Maree fuuldura maal godhamuutu qaba? Attamintiin amantaa warra waanuma amma isin jettan hundumti isaa kun maayini raadikaal dippaarcher isa waan dur ture irraati baay'ee irraa fagaatanii deemuu karaan koon baasuu jedhanii dhiisuu sana gaafata. Biyyattiin Itoophiyaa jedhamtu kun impaayirri kun sobarra hundoofte. Maqaan ishee soba, hojiin ishee soba. Kaayyoon ishee soba, galiin ishee soba. Waan kanatu dhufee dhugaa wajjiniin wal simachuu hin danda'u. Akkas reefu dubbadheen jira faranjiin the burden of proof jedhe. Eenyutu dirqama wanni amma deemaniif kun akkuma ati jette it's a departure. Waan hamma ammaa beeknurraa warri mootummaa kana bulchu. Warri impaayara kana jaare dhugumaan geeddaramanii jiru ja'anii nu amansiisuudhaaf dirqamni kan isaaniiti. Hamma uummanni mirgi irraa sarbame, biyyi irraa fudhatame, afaan isaanii aadaan keenya hacuuccame, waliigalatti bilisummaa dhabne dhiyeeffachuuf qabsoo hamma isaan fedhii kan agarsiisanitti qabsoofneef fufuu qaba. Fakkeenyaaf warra South Africaa fudhanna. Warra South Africaa uummata adii Awurooppaa dhufee uummata gurraacha gabroomseetu sirna apartheid uumee akkuma keenya irraa garaagaraan qabu. Fakkii tokko isin himuu barbaada. Gaafa ani high school baradhu cirootti nama tokkoo ture barsiisaa kiyya ka ture. Gara siyaasaa isaatti anaa dargaggeessa na hawwachuudhaaf warra EPRP sanii na hawwachuudhaaf natti haasa'e jennaan dhangaabsame waan ijoollummaa natti dhagamuun lakkii ani uummanni keenya uummata koloneeffame paartii argitu keessa seenuun gaafii keenyaaf furmaatan ta'u nuti koloniidhaan jedheen gabaabaatti Oromoon koloniidhaan jedhe dhugumatti akkasitti amantaanaan jedheen namichi kun. Booda kitaaba tokko naa kenne dubbisimee kitaaba kanaa kolooniin maal ta'e ni agartaa dubbisiinaan jedhee kitaaba tokko kan waa'ee South Africa haasa'u. Oh cry my country maal ka jedhu afaan amaatti illee hiikamee natti kenne. Dubbiseen dhufe. Dubbistee naan jedhee fittee ammallee duuba Oromoon kolooniidha jettaayi naan jedhe.
eeny jedheen waan South African ta'e kan nuti hin ta'in yoo jiraate sansalataan hidhamne hojii geeffamne hoggaa hojiirraa deebi sansa nurraa hiikkamu san duwwaan nurraa hafe kanarraa kan hafe garaagarummaa haala Oromoo gaaf san fresh yeroo malkanyummaan ciisanyummaan ture yeruma mootummaa Haayilasillaaseedhaa kufe sanii baruma san keessa hin jiruun jedheen dhugaan moo naan jee namichi kun Finfinneetti guddate hin beeku eeyyeen jedheen jechuudha. Garaagarummaan hin jiru. Garaagarummaan hin jiru. South African faranjoonni lafa isaanii irraa fudhataniitu lafa South Africa ummanni achii qabaachaa ture dhibbantaa 87 irraa fudhatanii ummata biyyaa hedduman isaan caalu dhibbantaa 13 irratti hubachiisan. Hiyyeessuuf hiyyeessa godhanii hirkatoo godhanii akka isaaniif hojjetan for free or for small pay godhan. Kan keenyaa immoo mootummaan Imperial Minilik Haayilasillaaseedhaa yeroo sirna malkanyaa sirna ciisanyaa san jaaran qotee bulaan keenya gabbaarii ta'ee sun torbaan keessaa guyyaa sadii abbaa lafaaf tola hojjetaaf. Nafxanyaaf tola hojjeta. Buddeena baasee geessaaf, tumaalis furdisee geessaaf. Waan hojjeterraa parsantii 30 abbaa lafaatiif, 30 mootummaadhaaf, 30 Ortodoksii Chaarchiif kafala. Siisoo la Nagaash, siisoo la Qaddaash, siisoo la Angaach. So, koloniyaalizmiin nuti ummanni keenya ummanni saawuziidhaa kibbaa hundi eega caban booda isaan mudate kan faranjiin gurraachaafi gooterra hamaadha. Kan biraan dabala. Faranjoonni yeroo ummanni gaafii mirgaa kaasanii bitamuu didan taayimiis aap yeroon geesse ijaara. Yeroon nuti ummata kana biyya isaanii gadhiifne fi baanu geessee jedhan ni hubatan. Haasaa itti seenan ummataa wajjin haasaa itti seenanii aangootti dabarsanii bilisan keessaa ba'an. Amma kasaa ofirraa kanan siif oole. Warra achi dhufe kun ammoo hin qubatan. Faranjoonni dhufanii Ingiliizii fi Dash kan ta'an qubatan. Qabeenya biyyattii dhibbanta guddaa isaantu qaba. Waraana qaba. Nuklear qaba. Humna guddaa qaban. Bituun moo dadhaban. Dhiibbaan addunyaa qabsoon biyya keessaa ka'ee innis biyyattiin nagaa dhabde. Jeequmsaa dhufe. Lala faranjii fi gurraachi wal bira taa'aniitu kaqixxummaa gurraachaa fudhatee hin beekne faranjiin taa'ee Maandeellaa gana 27 hidhaa ture hidhaa baasanii mari'atanii dhugaaf haqa baasuu Truth and Reconciliation jedhanii sirna apartheid balleessanii mootummaan South Africaadhaa gara majoritii luur ummanni bal'aa harkatti akka seenu uummata gurraacha akka deemu walii galan jechuudha. Kan keenyaa kun ammallee hoggaa gaafii qixxummaa kaafnee haasofnee finnaa miti. Akkuma isin jettan Dr. Ambisaa soba haasawutti deema. Tanaaf jalqabni mariin kun yoo ta'e ammallee if jenne yoo ta'e kan jennuuf shakkii guddaa kana waan qabnuuf. Hin ta'u jennee never jennee jechuun nama rakkisa akka yaadaatti. Yoo ta'e immoo dhugaa kana fudhachuurraa jalqabu qaba. Gaabin biraa namoota Oromoo mootummaa Itoophiyaa tajaajilan. By the way, Minilik Oromoo cabse gargaaramee Oromoo irra bal'aa cabse. Humna Oromootti hedduu gargaaran. Garuu kun jechuun Oromoon biyya isaan koloneeffatuu keessatti kolonaayizar ta'e jechuu miti. Marsanariidha. Waraana godhatan. Nu bira duwwaa miti. Biyya addunyaa hunda keessatti koloneeffataa ummata koloneeffate waraana godhee bobbaasa. Fagoomaa deemna. Ingiliiz yeroo Keeniyaa, Uganda, Tanzania kan colonize goote Ingiliizii yeroo lola addunyaa lammaffaa Xaaliyaa waraana Itoophiyaa seente waraanni Ingiliiz hedduun nama Keeniyaa ture.
nama Hindi ture. Yero Napier Tedros di dolu af. Gafsan Oromo ni chame Tedros di dolu af. Gama Magdalat tu kufu. Warani Napier jenar Napier Inggris. Hogana rufe kudu se Hindi da Hindi koloni koloni Inggris wan turte. So amma Empire Inggris kana Hindi tujare jani dubacun sheni da kani da soba. Empire Inggris, ummat Inggris, kalau dia fatkan honda, wajjara jatun, ummat acat itu mesyat itu tigar garam. Mercenary, mana Oromon itu ummat eh bijakan isani wajjinjar. Sila kita eh bijakan wajjinjar, mirga Oromo tu kabajam. Itu ma Oromo tu kabajam. Wari akat mesyat eh kaku gomana family fawajinte isantan. Oromontan walatti fudani ilma terum sani afan sani geddarani amanti sani geddarani uf godan male oromot aniti mit amma akamatti oromo da kanama jechisif oromumma ufitti amanu fi mirga oromo gitma oromot dabachu ada ke satti guddatan san ada ke nya kabaju fil mata mit noti ittidalanne itulah ni tu kudan kabajne berkenaan dengan ati abadut orang mohon nama kita mana, ama Haile Selassie, well biologically irakudan sa orang muda abban walak ada hati mu orang muda, juga garu ni cakap orang mu finjat EBK, no, mengustu Haile Mariam, I remember yero dubisen jira Eropa jira yero filmata durago dan namni hundi saba saib saturi formi mangustu ay lamara buuti argenjira saba sa ogaja di Ethiopia wi je buuti he didn't say an oromo or oromo amara njenne ega ango da be boda an oromo da an amara ka be boda and I remember mangustu namato ko ufittuame oromo la fakenne fi oromo kan kan cara mal barbada ye roje de gafa tenam be akka oromo teeti takka oromo daf mirote nutti amaart et oromo dubbis oromo isa wajjin armiture so oromo ta motumma Ethiopia kessa jiranif malumma sani kan ibs laalcha isanit namni empire Ethiopia suppu barbad namni empire Ethiopia tursisu barbad chunqursa oromo tursisu barbad oromo da jechun heddu rakisada oromon nan gabrumman feda inje Orang gabrom saja tu, kanu mak gabrom tu orang mahu timakame isante aja cuma berbaru beresko. Duga dah, kani dubini senjata duga dah, dubini nama gadis itu kesu mama siana namoti namoti orang mahu tan. Motumman kun motumma romoti jedani namoni wajinin abbatani amma mare biyore sasa jedamu kana akka maren kun sirritti demanjirre akkanni hundahin ammanne akkanni dugati ye fatehin demne akkanni naga warafidu hindandenye utuma bekani garu namoni isa kana sabakeenya kana afan fajjesani ittideman tujuru inne kun hundu waacala nama gaddisiisa keessuma namoni durani kabso oromo kana keessa baaye turani waan akkasiirratti bobba'ani yeroo arginu inni kun nama gaddisiisa kanaafu tarii mariin keenya kun tokkosi akeeknisa eyye marin biyolesa akka hojjechu danda'a imma baasuu danda'a yoo maal ta'e yoo sirriitti akeekame siluma akeeknisa dhugaa dhumatti jeniyuun isa jedhan isa dhugaa rakkoo jiru hiikuuf akeekame yoo ta'e lammaffaa jalqabaa kaasee utuun raawwatinii kaasee amma dhuma isaatti deemsi isaa hundumtu akkanitti qindaa'u ajendaa isaa attamittiin akka qophaa'u waan irratti mari'atan
enyu giddu galeessa ta'ee, jaarsa ta'ee, konviinar ta'ee akka geggeessu, enyu akka dabalamu marii sana keessatti qooda fudhatu, murtoon marii sanaan irra ga'ame immoo attamittiin hojiirra ooluu akka danda'u, lafa namni marii kanatti qooda fudhatee marii kana eeguu didu immoo attamittiin seeraan qabamuu akka malu akkuma sila jettanii fakkeenyaaf karaa mootummoota gamtoomanii dubbii san attamittiin gochuun akka danda'amu. Yoo kana hundumaatu itti yaadamee qajeeltummaan hojjetama ta'e eeyyee wal loluurra dhiiga walii dhangalaasurra mariidhaan ta'anii mari'atanii nama jabaa ta'anii nama qajeelaa ta'anii dubbii murteeffachuun suni sirriidha. Garuu karaa gartokkoo immoo yoo mariin kuni sababa ta'ee ittiin nama haguuguuf, ittiin nama gowwoomsuuf, ittiin afaan faajjessuuf deemannaa ta'e immoo eeyyee yeroo bitatu yeroodhaaf nama afaan faajjessuun hin danda'ama. Garuu nagaa waaraa fiduu hin danda'u. I agree. Shakkii akka ati jettee kana qabaachuun objektiivilee waan jirurraa ka'ama jechuudha. Dhugaan jiru, evidensii ragaan hamma ammaa amala mootummoota Itoophiyaa irraa argannu qabnu kana amanuudhaaf wanti nama dandeessu hin jiru takka. Oromoon qabsoo isaa dhaabuu hin qabu lama. Nagaan fudhatamuu deema jennee warri hidhannoo qabnu hidhannoo hiikkachuu hin qabu. Qabsoon itti fufuu qaba. I think akkatti laaluun sirriidha. Akkuma reefuun jechuu dandeenya. Lakkii akka durii miti nuti geeddaramne amma dhugumaan marii biyyoolessaatiin marii hunda ammatee rakkoo biyyattii irratti walii galtee uumuudhaaf consensus uumuudhaaf furmaata barbaadu barbaanna kacaan yoo ta'e. Ka uummata kana amansiisuu qabu isaan. Nuummoo gaa Oromoon yoo na hayyamte dhumarratti tarii maal gochuu qabna kan jedhu dubbachuu qabna fakkaata asirratti. Dr. Baldina. Dubbadhu waa'ee Oromoo kana. Egaa dubbii biyyoolessaa kana qabxii guddaa amma Dr. Baldina gaarii samaraayiz nu godhee dubbannee jirra. Mariin hunda ammatee ka dhugaa maaltu akka qabu dubbannee jirra. Marii kanarraa shakkii qabnu, shakkii dhugaa legitimate ta'e, legitimate suspicion rakkoo hamma ammaa keessa dabarirraa kaanee mamii qabnus kan dhugaa ta'e dubbannee jira. Mee haa ta'u mariin kun ni ta'a, mee yoo ta'e, if tarii yoo ta'e jennee Oromoo maal gochuu qabna kan jullee ittiin dubbachuu qabna natti fakkaata. Reefu akkan jedhee marii kana gochuu yoo deemanii mootummaan kun tarii Dr. Bayyaan utuu sadhumaa sana hin dubbatiin ammumayyuu haala kana keessatti Oromoo maal gochuu qaba jettanii kana booddee immoo yoo ta'es maal gochuu qabatu jettanii walitti nuu hiitanii. Oh, very good. Okay, amma Oromoo maal gochuu qaba dhugaadha. Oromoon ta duraa hubannoo akkanaa kana laaluun gaariidha. Olola mootummaa yeroo baay'ee nusobee. Mootummaa dhugaa dubbachuun hin beekamne kana akka jirutti fudhannee abdachuurra akka amma haasayaa turretti mariin biyyoolessaa maal akka ta'e hubachuu fi wal beeksisuun gaarii natti fakkaata taakka. Lammata Oromoon nuti dantaa tokko qabnaa hegereen keenya tokko biyyi keenya Oromiyaadha bilisummaa barbaannaa. Mirga hiree keenyaa dhugoonfachuu barbaanna. Hiree keenya murteeffachuu dhugoonfachuu barbaanna. Odoo mariin biyyoolessaa kun hin ta'in Oromoon nutu marii hunda ammate godhachuu qaba. Oromoon marii hunda ammate sadarkaa adda addaatti godhachuu qabna. Dhugaadha. Biyya Itoophiyaa keessatti haala amma jirutti haala mootummaa cunqursaa abbaa irreedhaa kana keessatti Oromoon marii hunda ammate godhachuun rakkisaa hin ta'a. Rakkisaadha. Yoo mootummaan kun dhugumaan marii hunda ammatee kan nagaatti biyyattii geessu gochuu barbaanna kan jiru taate
haala ummatoonni marii kanarraa hirmaatan hundi dursanii marii isaanii godhatanii hayyamuu anjessuu qaba. Reef dubbannee jirra labsii yeroo muddamaa kana kaasuu qaba. Hidhamtoota siyaasaa hunda gallakkisuu qaba. Jaarmoota waraana bilisummaa Oromoo shorkeessaa jeessanirraa labsan kaasuu qaba. Akkasumatti warra Tigraay irraa labsan kaasuu qaba. Haalli kun gaafa anja'e nuti marii keenya gochuu dandeenya jechuudha. Oromoon marii keenya biyya alattis biyya keessattis gochuu dandeenya. Kan biyya alaa jirru ammaayyuu hin dandeenya marii akkasii gochuu qabna. Maal mari'anne? Ta duraa Oromoon eenyu? Ka Oromoo bakka bu'u eenyu? Dhugaa dubbachuudhaaf. Eenyutu Oromoo bakka bu'ee marii akkanaa kanarratti hirmaata? Seenaa addunyaa keessatti yeroo biyyoonni adda addaa marii akkanaa godhan, National Dialogue godhan, ta duraa hundaa hirmaata. Eenyu hundi sun eenyu? Gareelee siyaasaa mirga ummatootaa kanaaf qabsaa'an jechuudha. Jaarmeewwata siyaasaa mirga Oromootiif qabsaa'an jechuudha akka keenyatti. Amma jaarmoota akkamtu mirga Oromootiif qabsaa'an? Gaafiin hin jiru. ABO, Waraana Bilisummaa Oromoo, KFO amma hafanii mirga Oromoodhaa tarkaanfachiisan humnoota kana. Isaan duwwaa miti. Marii akkanaa marii biyyaalessaa kana jaarmaya siyaasaa duwwaaf hin dhiifne. Dhaabbatoonni adda addaa kan Oromoo, dhaabbatootiin amantii, dhaabbatootiin dubartii, dhaabbatootiin dargaggootaa, qeerroo fi qarreen, namoonni bebbeekamoon, hayyoonni Oromoo hundi keessatti hirmaatuu qaban. Maaliif akka sabaatti waan mari'annuuf bakka bu'oonni sabaa hundi achitti argamuu qaban? Marii kanarratti akka yaada keeyyatti waa lama mari'anna. Nulleen akeekni marii kanaa maali? Wal hubannoo uumuudhaaf. Wal hubannoo Oromoo jidduutti waan itti walii galle uummachuudhaaf. Consensus. Akeekummaan marii hundaatu akeeka consensusii uummachuudha. Walii galtee wal hubannoo uummachuudha. Maalirratti walii galtee uummanna nuti Oromoon? Hegeree keenya irratti, hegeree Oromiyaa irratti, hegeree Oromoo irratti yoo marii akkanaa ta'e ejjennoon keenya maali? Warra walgayii sanirta hirmaatu irratti kan dhiheessinu, mariin sun akka nuu fudhatu kan morminu, kan ilaaf ilaamee keenya dhiheeffannu maali? Yoo xiqqaate gulantaa siyaasaa Oromiyaa irratti Oromoo walii galuu qaba. Kanarratti walii gala. Oromoon mootummaa ofii qabaachuun hundeedha. Oromoon mootummaa ofii qabaachuun, mootummaa ofii filate, kan Oromoo duratti waamamu, kan mirga Oromootiif dhaabbate, kan dantaa Oromootiif dhaabbate, mootummaa akka mootummaa Amaaraa fi Alagaa duratti jaarsetti Oromoo saamuudha hin ta'in, kan mirga Oromoo tiksu, kan nagaa Oromoo tiksu, kan Oromoo fi Oromiyaa guddisu, kan ofii filanne dhaabbachuu irratti walii galuu qaba. Biyya Oromiyaa jedhamtu guutamtee jiraachuu irratti walii galuu qaba. Ummatoota amma impaayera Itoophiyaa keessa jiran wajjin hariiroo akkam akka qaban kanarratti walii galuu qaba. Akkatti walii galleet amba biraa wajjin with the other stakeholders maritti deemna malee odoo ofiifuu walii galtee irra hin gahin maritti deemuun Oromoodhaa hin ta'u. Walii galtee tolfachuu qaba. Kuni waan hedduu guddamsiisaadha. Waanuma hundaafuu mariin haa jiraatu, mariin kun akka yaadametti haa ta'u, haa hanqatu, walii galteen keenya kun jiraachuun murteessaadha. Walii galteen hundi ammate. Dhimmoota nuuf fardii Oromoodhaaf fardii dirqama keenya hegeree keenyaaf dirqama ta'an kanarratti walii galuun keenya murteessaadha. Nullee walii galtee keenya tolfannee qadaaddanneet ummatoota biraa wajjin maritti seenna jechuudha. Akkanumatti ummatoota biraallee kanuma hawwinaaf
namu waan qabate dhufe haa dhufu, namu mirga ofii argatu qaba. Oromoon minimum mootummaa ofii qabaachuu qabxiin biraa ka Oromootti walii galuu qabu. Murteessaan Oromoon warra humnaan bilisummaa fi biyyi isaa irraa fudhatamte gulantaa siyaasaa political status Oromoon qabaatu. Oromoon yoo ofii murteesse malee hiree murteeffannaa sagalee kennee yoo murteesse malee Oromoon bilisa bahe jechuu hin danda'amu. Gulantaan Oromoon qabaatu ka Oromoon bilisoomin jechisiisu kan walii galtee gareeleen siyaasaa godhaniin argamu odoon ta'in kan dhugaa kan Oromoon mirga hiree murteeffannaa isaa mirga uuma'a mirga heera addunyaatiin kabajame heera biyyattii amma jiruunis kan kabajame Oromoon gaafa quba baasee akkattiin bula je'ee murteesse Oromoon gaafa sirraa ka'ee bilisa tahee abbaa biyya isaa tahee jechuu dandeenya jechuudha. Gama kanaanis Dr. Hambisaa Oromoon durseetu kana gochuu qabaa akkatti ilaala dubbii kana. Sin dhaga'u muted. Galatooma muti of godheen akka sagaleen biraan jeeqnetti irraanfadhee baay'ee galatooma Oromoon dhimma isaa irratti ofii isaaf murteeffachuu qaba. Akkuma sila jedhe yeroo baay'ee warri daawwattoonni Birmaduu Miidiyaa akka beektanii akeekni keenya addanatti nuyi warri beekoon warra kaanitti waa dabarsuu miti. Akeekni keenya nuyi akkuma ammaa Dr. Bayyaan jedhanii hireen keenya walitti hidhataadha. Walii wajjiniin kunaa walii wajjiniin kaana. Gammachuun keenya gammachuu saba keenyaati. Gammachuun saba keenyaa gammachuu keenya. Isarraan kan adda ba'e dhimma biraan qabnu. Kanaaf Oromoon dhimma dubbatamu hundumaa, gartuu dhuftu hundumaa, namoota qooda fudhanna jedhan hundumaa, yeroodhuma hundumaa ofiisaaf xiinxalee hubachuu danda'utu irra jira. Dhugumaa walii isaa wajjiniin mareechuudha. Ollaan yeroo baay'ee akkan jedhu ilmaan keessanii wajjiniin, ollaa keessanii wajjiniin, aantee keessanii wajjiniin mari'adhaa. Waan jedhamu kun maali? Waan nutti himan kun dhuguma? Dhugaa nutti himu immoo afaan nuuf ajjeessuu fi waan nutti haguuganii nu gowwoomsuuf nutti dubbatu immoo dhugaadhuma dubbatu isa jedhu sana beekuudha. Oromoon akka jedhu midhaan nama quubsu eeleerraa beekuu jedhani. Mariin godhamuuf deemu kuni marii Oromoof dhimma baasu, marii Oromoo dabaluuf, Oromoon hiree mataasaa akka murteeffattu, Oromoon biyya isaarratti, qabeenya isaarratti, qe'ee isaarratti abbaa aangoo akka ta'u, abbaa biyyaa akka ta'u, abbaa biyyummaa isaa sana mirkaneessuuf godhama immoo gowwoomsuufi. Jiran dunuunfadhu sin gowwoomsaa fakkaata yeroo tokko tokko waan ni ta'u. Isa kana beekuu qabaa. Warra qooda fudhatan mataasaayyuu, ijoolleesaayyuu ennaa ta'e gaafachuu turreera. Oromoo keessaa dhalatee fi namni Oromoo miti. Afaan Oromoo dubbatee fi namni Oromoo miti. Abbaansaa fi haatesaa Oromoo ta'aniif Oromoo miti. Dantaa Oromoo eegaa, mirga keenya eegaa, nuuf dhaabbataa, nuuf dubbataa. Moo ofuma isaatti taayitaa argachuu fi mul'achuu fi olii gadi kaata jennee gaafachuun nurra jira. Yoo akka sana ta'e deebii arganna. Eega mariin kun yoo mariin kun hin ta'a ta'e mariin kun eega ta'e boodas wanti marii godhu kun mirga keenya xiqqeessuuf deema moo mirga keenya mul'isuuf deema? Yoo mirga keenya mul'isa ta'e immoo attamittiin mirgi keenya sun akka inni iddootti eegamu goona? Sila Dr. Bayyaan waan baay'ee dubbataniiru. Ammallee taanaan gara fuulduraatti illee taanaan Oromoon eegumsa isaa, ittisa isaa nama biraatti amanuun irra jiru. Namni inni itti amanuun irra jiru ijoollee isaa dhowaatti. Kanaafi waraanni bilisummaa Oromoo ittisa saba Oromooti. Eegumsa saba Oromooti. Saba Oromoof dhaabbate nutu guddifata, nutu tikfata. Kanaan dura akkuma jedhu nutu bishaan buusaa fi nutu akaayaa kaa'aaf nutu wajjiniin dhaabbata.
nutu san utuba, nutu san tumsa, nutu san wajinin abata. Aba mirga oromof fan mutokosan nate e, nutu dukan abate e gata. Lafani dogo goretti gorfanna. Lafani karaga rakatetti, itin e kamna irrevna. Amma jolle warri gudiftani betani jolle kenya, indu lolla, maalif lolla. Jibbe afutunte in jalalavi, karati debi, sirrai, namatai. Egerenke na hachalo, kankwa hachalo egerenke jedu. Ilma bachalo wa yajedu warri kenya. Kanafi, warra kanarrati samni kenya iyefate, irrati yadu kaba. Namota makasatin daldalan, namota makasatin nagadan. Namota makasan demani garu, mirgasafi dantasa degne mo, ofirra hagesu kaba anjeda. Dr. Bayani saluma sini wani tidabaltani nakabatani charasani finkena karagama koti ani wana nje chubarbade kanuma. Dr. Ambisa wana tijetete gututi waligala. Dima warana kabachu lalchise oromo nibekna warana kabaf chapne. Sila oromo warana kabate warani mididik oromo chapsuture. Lola jidda oromon geese sena bekt humna warana wan qawwe mesha zabana wan tabe oromon chat arra oromo warana qabachun qabu jechun oromon akkadum akka harka kennatu gochuda oromo warana sa qabachu qaba gafa nageñi bu'e gafa mirgi oromo debi'e oromon warana bira warana mutumma jarata male hidan no sahilikat marin kun taefille da hidan no hikamun qab ega yota yo marin kun ta ega marin milkai boda dubbi warana dubbi manni jamale oromo hidan no sahilikat kuni nuduwa miti ummanni tigray jajira egitin kenya jirenya kenya fu humna warana qabachu oromo bilisomu fis naga anjirachu fis warana qabachun kenya murtesan oromo warana hinqabne bilisumma hinqabatu naga hinqabatu uma biyettisaniti uma nanno saniti kumurtesan kaptin bira kanini dabalu barbadu dr ambisa marin biyanusa milkai malfida successful national dialogues kanjeda mukul kanjeda man malfid wannittini mizana mumal marile biyolesa this national dialogue jamana dunyagiste kantan hundino status quo jiru gedaran maljechu amma qasa motumma hatao akata ango motumma tiqabata muhatao gafa marin biyolesa milkaite ingedaran Rebo kanji etti, awtu kamin samu, garu kam milka an hundi, status ko, halab sirna amma jiru, ingedda. Fa Kenya, South Africa huradda. Yero marin South Africa da, apartheid fi umata biya, wa jidduta, faranji fi umata gurrati biya, jidduta, milka wu. Biya, umani wa yamni bulchu. Ummanni gurraach abbaa biyya saanii ta'uu godhe. Successful national dialogue. Status quo duraan gareen bicuun adiidhaa bara dhibba meeqa gargar dhibba sadii bitte sanii cabsee jijjiiree Mandeellaan pirezidantii gurraacha kan biyyattii ta'e. So mariin biyyaalessaa milkoofte kan jedhamu. Kan akkatti sirna cunqursaa san dura ture geeddaru jechuudha. Poland biyya an turetti marii ta'e baay'een hordofaa ture biyya Awurooppaatti. Mariin gaafa ta'e booda paartii kooministii bara dheeraa Rashiyaa wajjin hidhata qabaatee biyyatti gara 40 bulcheetu angorraa bu'e. Ji'a jihaa keessatti filmaanni godhameet ummanni jalqabaaf ummatoota mormitoota keessaa mootummaa isaan bilchu filate. Hidhamtoota siyaasaatu mootummaa qabatan. Ummataan filamanii. So, fakkiifan kana kaase.
Ireland di fi Inggris itu ti dialog itu. Gafa su milkau lula dapat. Amalnya naga kamu. So yo milkai mari ya ada mungkin katupia ku yo milkai wani tauman. Empire rumah Ethiopia berles. Ummatota empire Ethiopia beli semua bijar rafu dati beli sabota. Abba bijar goda. Kawen siasa kesa bad. Ummaton hiresani murti fatan. Ummani namota filmat hakatim filen bula. Mad anggo ummatata jechun. Hire murti fana in dugol yo akkana yadin abiji fanam hoga mari bi yolesa jani hasan status ko kan gedro to yo yadin sobajira status ko jiru gulanta siyasa jiru akum filmata dara ibanta sagalta moni sanitti legitimate fudatam arganne jani kana yo hasan je kum sa cala ittifufsi sumale formata fida. So umarat kaninjo oromo je chato konje akopof nuja maljo nubrati roma kani yo qabanaay marqa harkanya tani yo o we faldana nya tani jan qabanaafis o waafis akopof noromo ummata qoppay duwatu milkaay preparedness ummata jarame duwatu milkaay adunyantun kan kesatte kan milka ummata jarame ummata wal aggeffat ummata ho gane fila tijala deem ummata kumma qab oromo wanda dagay go inama abdachise daiman ti kon kenya yuara damaq insan qaba bayna magamachise damaq insa qabdu kana gara humna sirbitonni oromo wallistonni oromo ugadu batan damagamachise damaq siyasa qabdu kana gama jarmaya gara humna hajijirru senan raga kenya bilisomu kenya hafan qabu chunqursan baduni senan raga kenya imbada wan mahunda fu haqoppofnu akuman jedet jaramota kenya hajabesinu warana kenya hajabesinu wan numudatu hunda haqoppofnu ja to kumman kenya murtesada namotammo oromo gowomsu oromo sobu kuji godatan opportunists. It's about time chalisu yokin gar ummata debu filachu qabdan karwan jeda galatoma heddo galatoma Dr. Bayan tari anise adu maratti wantati no kaniti ya de chisu barbadu wae bi yole sakane roasovnu kan je chajiru biyoni fi saboni biya Ethiopia jedam to kesejira nation nationalities and peoples jeda sabota sablamota fi nation in afano romot malakajira nimbeku biyo waraka oromia waraka sidama waraka somalia akasakasi yeroka na yerwaso nu walitti dunne malgo na sajennu danni hasa mu kunnatte fakkata biyolesi wae oromia rattigaru murtesa saba oromo duwada wae walaita ratti murtesa saba walaita duwada wae somali ratti saba somali duwada isa sana dagachun kamnu kanafu jalqaba attamgo ne tu kankenya oromia dunfanna attamittin oromia bulchanna attamittin oromia kinde fanna isajet usumbar bache sada akumarade debine dubanne namni ittisan qamne biyake nyati dubartina bammana radu ittisan abde jedama e gumsa abde jedama ulfina abde jedama samni tokko ilmansa warri qopaani sabasana eguf ittisuf dina irra orkudaf abbatan hinjiran tanan akuma dubarti abba manarra due nama egumsa dabetati kanafi egumsa kenya sana nutu abbachu mala Dr. Bayane sinwani tidabaltan inkabdan tanani
ani rawat dera galatomi wan afertef du galatomi I think mari gari gone jen amana galatomi amalle rede bes galatomi fat baye gari daga ego foto takenya durandusa dr bayan hedun singalete fatda yero ke sanfudatani mari kana gochuda fit cop of tani yero wana latani fi ulfada waqayyo sina ebisu aggefatota bermadu media sinesi hedu galatoma akeni bermadu media yada jajabota ani akamareti garakesani tidiesine isini muakasini matikesani wajinini frota kesani wajinini azoftani yada matakesani hubanna matakesani akahoratan gochuda maregone kanarati yada tokotoko inargattu jedeni abdada isakanafi heduni singalete fadda